Gaaffii Hamzaa sinii galeera dheetana manaa yoo siniin galle gaaffichi rabbiin ni argama manaamaan istaatii zaahiraanii yoo argame yoo dargaggeessa mataa guduru fakkaataa kan paartii keessa fakkaatu yoo wanni kun hin jiraanne hin mul'anne namni kana jedhe immoo akkamitti ilaalama islaamummaa keessatti jedhe gaaffiin kee kanaa mi Hamza? Thank you Abdii Geetaachoo kana gaaffiin kee. Ayyee Ustaaz Faraan yaada keessan daqiiqaa 5 kenniif. Ayyee. Banagaraachin waan tokko wanni asirratti adeemsa dubbachuu barbaada akka sirreessuun barbaadu namni gaaffii gaafatamu daqiiqaa wal qixan kennuuf banagaraachin laal. Namni gaafatu daqiiqaa tokkottis gaaffii 10 gaafachuu danda'a, daqiiqaa tokkotti gaaffii 50 gaafachuu danda'a. Ilaallees ni dabala. Yes. Akkasii dhiifama namni akkasii. Duraan dursatti wal ahla sunnaa wal jamaa maalinni waan jedhu irraati nuti akkamitti amanna waan jedhu isiniif seetiin san booddee immoo gara wanni itti deebi'aa jechuudha gara gaaffii isaatti. Inni jalqabaa ahla sunnaa wal jamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayitti fakkaata walaa shabaaba walaa dargaggeessaa fi jaartitti fakkaata jennee hin amannu. Maaliif jennaan Sheekni Bukhaariidhaa maal jedhe Na'iib ibn Hammad al-Khazaa'iin akkana jedha man shabbaha Allahu bi khalqihi faqad kafara jedhe namni uumamatti Rabbiin fakkeesse dhugumaan kafaree jiraa jedhe. Waman jahada maa wasafa Allahu bihi nafsahu waan Rabbiin ofitti wasafeedhaa jedhe namni immoo didee jedhe faqad kafara ammas kun kafaree jedhe. Walaysa maa wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuulahu tashbiihan waan ergamaan Rabbii fi Allahn ittiin of waame garuu ittiin jechuun kun fakkeessuudhaan miti jedhanii lafa kaa'an jechuudha. Tole asuma irratti maal jedhe fuuluma 531 irratti sharhi الفتاوى الحموية الكبرى كان الشيخ الإسلام ابن تيمية كان إنما جي تشاجر كن ما لك جدا كتابك أنا رتي ما جدا ورد حديث يفيد رؤيا النبي صلى الله عليه وسلم ربه مناما على صورة شاب مختلفا في صحته صححه بعض الأئمة وضعفه آخرون جد قارين سري لجراني قارين مو سري متي جدني جديد كان إني كاجر وعلى فرض والإنسان قد يرى ربه في منامه على صورة مختلفة وتكون صورة التي إيمانه فقد يراه في صورة شاب أو في صورة شيخ مع اعتقاد جديد كان يدبت كان جيتشونو ما جيتشونا وانجلو كان مو سريت لقى فدا ابن تيمية اللي جتشاجرو كتابة شرح الوصية الكبرى لابن تيمية ما الجدا مجلدة ربفاء فولا سديت رتي وكصفا سديت رتي كان جدا وقد يرى المؤمن ربه في المنام يجد مؤمن توكو ربي سا مناما أربو هندندا متنوعا على قدر إيمانه ويقينه قدر إيمان ساتي في يقين ساتي نرقلندا فإذا كان إيمانه صحيحا لم يراه إلا في سورة حسن يو إيمان ساك سريته حالة سري بريدات أماليهن أرقو وإذا كان في إيمانه نقص يو إيمان سار مهر إنك جرتاته إيمان ساكن مزنبلو يوتيو رأى ما يشبه إيمانه وإيمان سفكاته أرجى ورؤيا المنام لها حكم غير رؤية الحقيقة في اليقظة كان سبري جلنا مرا نمني أبجود أو أرجع إني أبجود أن أرجع سريسا وفكات جتشود أمتيجة كان جتشو فكينيا أنا أبجود أن أبدي جيتاتشو أكس تيتين أرجع يونجل أبدي سنة نورمالي أبدي تكلينيا سنة جتشود أمتي كلام شيخكم مال جاجر نمني أبجود أن كان أرجع جتشون ربي سنة فكات جتشود أمتي يجدني تكنجرد بطارة جرا جتشود ولها تعبير وتأويل لما إساف تعبيرها في تأويل كبكاتا تيكا مكبا حديث ثم له أكيد تدبت ممتي جراني لما فيها من الأمثال مضروبة بالحقائق فكينيا اتنكاو مثلا حقيقة سامو اتنكاو ما جران يعني كان جتشون أن الإنسان قد يرى ربه في منامه والرؤيا في المنام غير رؤيته في اليقظة ربيك إذا أبجود أن أرجيك إجان أرجيك جتشون أنت إجان أرجيك جتشون مو ربي سحقيك أسنك آمس حقيقة أرجيك جتشون متي مالري ففي اليقظة لا يمكن لأحد غافلين غافل ربنا من أرجودان كجد لا يدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار كجد القرآن ما جد شيخ نكون إنهم شيخ إني سري متي تاجر وجد إيه رقمسه نمني الربا كيسا يوتي أبجود أن جاء ممالي قالوا نمني ربي أرجيتك هنجروا لا يمكن لأحد أن يرى الله ربي أرجود هندندو في اليقظة وتر في نت فالصواب صواب نساء مال رجلنا أنه لا يستطيع أحد أن يرى الله في الدنيا أبدا ولا منام نساته إجاني ساته ربي سحقيقة سنة
namni ijaan arguudhaan hin danda'u duniyaa irratti abadan jala mure kan inni dubbate bakka isaa kitaabaa seenaan baasee agarsiisuu danda'a jechuudha. Tole itti aansee maal jedhere حتى النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو أفضل الخلق حتى نبي محمد صلى الله عليه وسلم وممتوته هندما كان شالنو وما هندما كان شالنو والصواب أنه في ليلة المعراج لم يراه بعين رأسه حتى ليلة دقيقة دبل صار وان تيب دقيقة شندبل يفوسا أمزارا في اللي يويب سبر بعد دقيقة أندبل لفان تيب بود تك أوبس أوكي ويت ماشي بلش دقيقة سيرا وان تيب لالي دبلو أفان مرة تيجا فدا دقيقة شاني أستاذ فراني فكرني توكي أفان مرة انتو مرة كايف ساكي انتو مرة جتوني إبسيتشا سيبا تمرا كافي تالتي كافتا لك نعم دقيقة أندبل ممكن دقيقة لما توري daqiiqaan lakki shanii nur guddate dis daqiiqaan shan nu guddate jechuun ibsa sii kennaaru ka deebisii deebisaaru Ustaaz Hamza ibsa daqiiqa irratti ibsuu dhaga ibsa jaaniititi daqiiqaan shan sii kenname anaaf akkamitti qixxeekee daqiiqaa shan kennamuu danda'a nama deebii deebisuun jechuun gaaffeeti gaafattuuf deebii bal'aa yoo ta'e Hamza ani bar daqiiqa takkaa'uunaan kannini afaan irratti hin gaafadha ani deebiftaaf hin siin jechu jira bar daqiiqaa shan gaafatte yoo min fixe bar ka gaafatte iyyuu finne deebise sana yoo fixe ka biraa afaan irratti na gaafatta kana gaafatte deebisee tartiiban wayya gigaa abdii geessaa jechuuni daqiiqa shanan kiyyanarra faayi takka soodiisi maalirratti walii galtarree amma daqiiqaa shanan kiyyanarra faayin jee fedhu fedhadhe jee maaliif gaafeetti gaafattuuf deebiin deebisa akkamitti daqiiqaa shan qixxee kennama abadan hin danda'amu malee sirma addunyaarra hin jiru hanni fayyaa haasa'u ayya okay ayya daqiiqaa shan kenniif hayyee itti hafuuf daqiiqaan sila wal qixan waan ta'eef jechuudha. Itti aansee maal jedhee hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Israa wal Mi'raajiin deemanillee Rabbiin ijaanin arginee jedheedhaa dubbate jechuudha. Itti aansee maal jedhe وأما رؤية المنام فيمكن أن يرى الإنسان فيها ربه سريت أجفت أديبين أستر قطع يشوف أديبين نمني أبجور أن أرجون دندا وانجر أساسي كنا يشوف أما منام كيسة نمني أرجون أدندا وهذا باتفاق طوائف جد طوائف نكولي قال لك أرجون أدندا ولا ينكر هذا إلا الجهمية جهمية وتاتي مالي ردي وكان نجرا جهمية تواتي مالي وان كان كنديد ورا جهمية جدا مالي أرجو أني دندا قالوا أرجو كما جرى مربي سري أرجع كان جرى في سري التسير سجى شو تديمه ربي سمع ما سنة أرجعه أكمل ترجع وان جرى الله تو قالوا جهمياته أبجور أنا أرجو دندا وجرى قالوا كان أبجور أنا أرجع نمني جرى مو يكير كما ربي صلى الله عليه وسلم أرجع كجرى ميو إني ربي حقيقة أرجو ذلك كان أبجور أملي جرى أي إلا جهمية وذلك من شدة إنكارهم لرؤية الله واني كان جدني في ربي أرجون دندام وان جدني أجركون ربي أرجون دندام جت جهميان كان أبجت وان كان ديدو نون مربي القرآن كيستي وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة جلا ربي رتين أرجنا وانت ربي أرجون دندين وانت جتشون يقول المؤلف رحمه الله جل جلاله إن جميع الطوائف أثبتوا أن الله يرى في المنام إلا الجهمية من شدة إنكارهم لكن يبقى إشكال وهو جلاله إشكال وهو هل يلزم الرؤية الإنسان رب في المنام أن يكون على تلك الصورة التي رآها لا سقافين إرجع كسي نمني أبجود الربين أرجع أكما ربين أبجو أرجع سنة ربين أكسي جتون هم زنجا ماجد إيقافي كاس جنة ماجد يقول المؤلف أبان كتاب ألف ماجد لا يمكن هم توسهما أبجود أني درجة كيس أرجع منامي جدام سنة جدام ربين درجة كيس أمتي لا يمكن مال مالك لأن الإنسان يرى ربه على قدرة إيمانه ويقينه نمني أكما فكينيا في namni tokko akkuma dubartii tokko jaallatutti arga dubartii sana sirriitti jaallata taanaan malaayikaa fakkaatetti mul'atti abjuudhaan hin jibbataanaan fokkittuudhaan itti mul'atti abjuudhaan illee jechuudha. Kanaafuu namni qadrii imaana isaatiin arge jechuun rabbi tikikkilii arge jechuudha miti. Shawqii fakkeenyaaf ergamaa rabbi abjuudhaan namni na arge dhuguma na argee jira jedhan namni tokko fi ergamaa rabbi argeera siin jedha dhuguma dhaare sirriidhaa miti rabbi tikikkilee ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam haqiiqaa isaanii wasfiidhuma isaaniitiin sirrii arge namni abjuudhaan jettee amantaa kalla akkasii miti. أبان كتابه يلاقي هندن دأموجد مالي جنان فإذا كان إيمان ويقينه رأى ربه في سورة حسنة وإذا كان إيمانه ضعيفا رأى ربه رؤية تشبه إيمانه لأن رؤية المنام لا حكم آخر أبجود أن يترجم حكمي براك إنما مالي حكمي إستكيس إجان أرجيت سنادا متي سنجد الكيني دبتها راجو لأن رؤية المنام لا حكم آخر يختلف عن حكم رؤية القضاء ولهذا تعبير وتأويله جد إيش تديمه كتاب تمييز الطيب من الخبيث كان جد كتابه كان أشرتي مال جد سيتن كتابه كان رتي
قلت حديث رأيت ربي في سورة شاب أمرض دائر على ألسنة عوام متصوفة وهو موضوع مفترى على رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كجبة إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه رتي كجبة كما قال التاريخ السبكي وغيره والله تعالى أعلم أموريد أنجرا أسرت غافين إسا غافت لتوكو جراتي جتشورا حديث برالي دبلو أنجا حديث نكون ضعيفة كتير إرجا ونيتي جتشورا مال جرا حديث برالي كتابة إلى للمتناهية كجر رتي زي كاكا مثلا شيخنا كتابة كلا دبتين تمرا مال جرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوكي سكندي أوكي تمرا حماد بن سلمة عن قتادة عن إكرمة عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت ربي في أحسن سورة الشاب أمرد جعد عليه حلة خضراء كجر كل حديث نقول قال المؤلف هذا الحديث لا يثبت وطرقه كلها على حماد بن سلمة قال ابن عدي قال قبل أن ابن أبي العوجة كان ربيب حماد فكان يدس في كتاب هذه الأحاديث قال لك لا يثبت حديث يكون جد كنافو تلبيس الجحمية كانوا من نجد الرتلة في لون عندك دعوة قرتي أشي مرتي ما جري بيان تلبيس الجحمية كجد الرتي وهذا الألفاظ جدلان وهذا الألفاظ ينكر أهل المعرفة بالحديث أن تكون من ألفاظ الرسول صلى الله عليه وسلم ولكن حديث يبين أن حديث إكرمة جري الراتنا جلاتي في الرفاقات على كل حال إرجما ربي صلى الله عليه وسلم حديث كان جرو دبتان ستفكرين يا ربي سسري أرجع جيتشو أمتي أوتو حديث يكون صحيح جنيو جرو أمو ابن تيمية حديث يكون سري أن جن إسافجة صحيح جد أن ابن تيمية جد أن التافدو كما أن في حديث الصحيح جد ماله حديث يكون صحيح جد أن كيني كما أن في حديث الصحيح جد شو مالي همزانا بعدين دمير دقيقة توما دقيقة كودان فيدمتني أمزا ميتيرا كافتو دقيقة شن كنيف كافي كيس كافتو ديبس دقيقة شن كنيف أبصر tole abdii geetaachoo gaafiin xiyya deebite akka isaan deebisanitti abdii miti gaaffii kee beeku uummatatu beeka abdii miti gaaffii uummannis kee beeku dhaggeeffataa ture. siin deebina hojii irratti gaaffii dabaltee abdii gaafachuu geetaachoo dandeessaa sirraa buuna Okay, qoyyaa ustaas kiyya galatooma. Gaaffii ati ooy abdii gaafatteef geetaachoo sirraa gabbuuna maali heera nuu kabaji qabboleessoo kunuun si deebisaan jira. Miyootii godhatan isaan maalirra miyootii walii godhadhaa. galle namni walitti hin banatuun jenne Walii gal. Amma gaaffii ati gaafatteef deebii isaan deebisan uummannis dhaga'eera ati dhageesseetta. Deebiin keessan asitti naan taane jedhi deebii gaaffii kee nutti. lakki an atiin si gaafachaa jira gaafiin si bira kaaye deebisaa si naa kanni Akka taisa isaan raafute wanni inni akka kee isaan maali kana deebisanitti. deebisi haya Namni akkaataa imaana isaatti akka imaana isaatti abjuudhaan ni argaa jiranii si deebisanii jiru. Nama tokko baay'ee jaallatte yoo ta'e si galee sadarkaa imaana keetiitiin jedhanii dubbatanii jiru isaan. Yoon dogoggore miyuutii godhatanii natti himuu dandeessu. okay soo rabbiin manaa baanni argamaa jechuu akkasiimi Ustaaz dhiifama alaaf kennu. gaafadhuudhaani kana moo daayirektii akkas taanaan gaaffii afaan afaanii baak zaward haasofnaa jechuudha afaan afaanitti sooke nan fudhadhaan kan Miyuutii Hamza afaan itti godhata. bu'u. Walii deebiftu. Hamza. amma kasi Hamza. gaafannaan hadisa balleessita dinqata jira maasii abdii kiyya Meelaan rabbiin abjuudhaan argame jedheeraa sirriidha jennaati yoo jette balleessuuf deema hadisa jechuudha kanaafuu baak enda warrina gaafata waliin tole jenna anu jechuudha seera Hamza. kaardii geetaachoo Afaan mana akka afaanitti ol feetee gaafanna. of obboleessoo Dhaggeeffadhaa. Afaan afaanitti ol gaafanna rakkoo qabu Ustaaz Hamza Sheek Jaabir miyuutii irraa kaafattaniit isaanuma walii deddeebisaa gaafachuu dandeessu? Moo daqiiqaan sirraa balleeffamee daqiiqaa keetti deebitee gaaffii keetti deebita? abdii geetaachoo ani gaafa ustaad faraanaa sa'u banadhee guutuu akka illee taatu Hin banan. maali duba waliin kabajuun gaarii mitiire Maaliif anatu banachiise maaliif hin banachiise beektaa? maali Ani jechiifta ani gaafiin si hin beeku gaafadhe waan ani hin beekne isaan akka deebisanii hin beeku kaaniif waan hin beekneef hayyee isin akka walii galtanii. irra naa deebise obsa gaafiin ani gaafadhe rabbiin ni argama manaa baanoo zaahiraanis ni argama yoo manaa baan ni argama kan jettu taate rabbii mataa guduruutii argama rabbii dargaggeessa fakkaatuutu argama si galee haasawa isaa keessatti kije akka imaana keetii keessa wal dhabdii jee argaan rabbii
iimaana keessatti argaan rabbii kawal dhabdu ammoo wanni agartu san rabbii dhugaatii miti soo rabbii kijibaatii jira dubo rabbiin ati agartu rabbii kijibaa tokko kaate agartuutu jira wanni ati agartu san rabbii dhugaatii miti ammoo rabbiin ni argamaa manaaban rabbii kami ka argamu rabbii dhugaa sani moo rabbii kijibaati haasawni zaahira lafa ta'a geeffadhu raasii deebi'a rabbiin ni argama yoo argame manaabaanoo ni argama hoggaa argame rabbii mataa guduruutii argama iimaana wal dhabaa jee iimaana keessa gaafa wal dhabu rabbiin abbaan iimaana qabu san bareedaan argu sanillee rabbii dhugaatii mitii jee soo rabbii kijibaa manaama keessa argama moo rabbii dhugaati sii galee wanni addanaa baasuu qabumma sheefaraanaa soosaa keessatti kijee tartakka hadiisni san inumaa dogoggora ja'anii tartakkallee muma lafaa ka'ee lakki rabbiin akka manaamatti argama ja'anii hoggaa argame immoo akka qadrii iimaanatti argama ja'anii namni iimaanni isaa laafaadha rabbii biraa arka namni immoo iimaanni isaa bareedaadha mucaa bareedaa tokko argaa haasawa kee keessa jette sheekha inni jirti waraabamtee jirti abshir so rabbii yeroo ati iimaana qabdu fi rabbii ati yeroo iimaana hin qabne agartu rabbii dhugaa sani moo rabbii kijibaa jira rabbii lamaa jira hadiisni kun sibiratti dhugaadha akkama ulamaayii je'e baluu je'e maarree je'e jettu kana dhiisiititi gaafiin xiyya daarektilii rabbiin ni argama manaabaanis tahee zaahiraanis yes ni argama takkaa hin argamu yoo argame immoo manaabaanis taatu rabbii mataa guduruu rabbii bareedaa rabbii bifa qabuu jira hanganuma fixadhe itti deeme haasawan dheeressin gaafii xiyya qofa irratti xiyyeeffadhu. Daqiiqaa naa kennamuufi moo waliin haasoftu? Hamza Sheikh Jabir. Akun qabu akkuma feetetti ni haasofna. Akkuma barbaadetti ni haasofna abshir. Aan bareeda akkasii waliin asiin gadhiisuun barbaade bara. Bareeda gooti. Akkasi bareeda haala wanti eeguun. Daqiiqaa dhiisiiti. Bee gaaffisaa deebisaafi. Okay. Gaafiin ni jalqabaa rabbiin ni argama kan jedhe ragaa naaf haa kennu namni rabbiin ni argama jedhee jiru ragaan isa gaafadhaa suma irratti. Ani kan jechaa jiru ትክክለኛን ija kee kanas rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa jaafaa quraana keessatti laa yudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar iji isa arguudhaan dandeessu ni garuu arguudhaa danda'a rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hunda arguu danda'u humtuu isa arguudhaa hin danda'u ammallee dargaggeessa fakkaata rabbiin jennaan maalan jedheen rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana boqonnaa 42 lakkoofsa 12 irratti leessa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir rabbiin ka fakkaatu tokkollee hin jiru inni argaa dhagahaadha yallam rabbii wajjin fakkeessinu nuti mujassimaa jarri jedhan keessa hin jiru rabbii wanti fakkaatu tokko hin jiruudha eenyumee rabbiin arguun hin danda'ama kan siin jedhe ragaanaa kenni jalqaba kana gaafii go sheekh amma xiqqoo dura hoggaa haasoytu namni iimaanni isaa laafaadha rabbii bareedaa rabbiin arguu hin jenne rabbiin arguu hin jenneen rabbiin arguu hin jenne na obsigaa ati ragaa jalqabaa fidadhu kan koo sana gaafachaa ati rabbiin hin argama kan jedhe ragaa baasni agarsiisa eenyu siin jedhe ayyee tole haasa'u mamma ifii jette sheekha ni didde no haasa kan koo jedha natu ibsata maalan kan jedhe sana natu ibsata kan isin jechaadha jiru sana ragaa baaseen kitaabarraa si garsiisa maala kan jedhe ati garuu jalqaba rabbiin hin argama kan jettee fi obsi sheekha obsi gaa sheekha na obsi ragaan barbaada jettee miti amma afaa siifiin dubbisaa dhageeffadhu kitaaba ammaa tireefuu dubbisaa turte sani maal jaa كما في الحديث الصحيح جاء ما جيت كما في حديث الصحيح شو أكما قرتي حديث صحيح خيس جروتي جاء ايش حديث صحيح اسمه سجر أبس سيفي مننوي حديث صحيح اسمه سجر أبس جا أنت نديد دافع سيفي مجرى نو بعد نون كقول قاعد تاجر أفانا فايتول قاعد تاجر حديث صحيح اسمه سجر في حديث صحيح هذا بس طول كما في حديث صحيح جده أك حديث صحيح كيف تجرو جده حديث صحيح هذا بس ولا جيفنا متيره ولا جيفة شو متي ولا تيسن قتيسة ولا جافة أولي ديب ساجده أما حديث صحيح سنة ديب متي لا never حاسوني كان عندلو سيفين كراهات أنتم ولا جيفدو كما في حديث صحيح جده حديث صحيح سنة في دمير ريسين جده إتسات كان ابن تيمية حديث صحيح جده إني جلك في حديث صحيح سنة إننا دائما فكرت همزة. أبدي جيتا شو ندعيسا؟ دعان جرا. Ani wanni nin taraa duraatis deeqa naasoo hin ajjeef haasawaa akka peentee san hin fadhu beektaan zaahirratti haasawuun barbaada. Jechuuni
Afaan لا afaan وانا kibboo na gaafatteenna walii deebisaa dheetanii wal gaafatan. دقيقة هاسوينا ونين جيف هاسو خنان بيخ غافي تنا ديسو فك خرا هاسو خنا في غوانين بيخ إنسان جرو إجازي لا حديثة كان إلى جل كبر أنا متي أستاذ محمد الرقاسي أبسي وين محمد أمين سيد كاسي كرهان جرا كما في حديث ما في صحيح جسم حديث صحيح سديس جراسي جدًا أبسي خا انفيجين شيخا أبسي برسي في كراو جرا رجال مناكن هاي ميوت كو دقيقة نوخن نبو دقيقة عشان شنا كينيا نوخن no no هاسو no برباد back and forth جنة ولي قال ليرة back and forth أتس نجافت أنا سيدي سانجرا أنا من نجافت أنا سيدي سبان ما فانتي أتس نجافت نو سيدي Amma سرقون ragaa isaan يجوا gaafatan qabdaami Hamza. أبدي جيتا شو دقيقة نوخن نو دندي بليز يو هاسو Jechuun amma akkoo dubbataa jiru دقيقة دبسني كنمي ربر دقيقة دوسني كنمي فايدة أنكبو نمنا تسمع هاسي باتانا وان كنت تقو ديبي نمي فراتين بوس كيساتي هاسا قلتني دقيقة ديرا أما قروا باك and forth هاسو نفادا يرون أن هاسو نا أبسو تنجرتو بر سيوبسي كما في حديث صحيح جنان حديث صحيح ابن تيمية جلسون إيسا كيسا جرى في ديسين جدان ever siifin fidaa obsutti hin jirtu nan أيّا نافذ dhageeffatu. أيّا Obsaa fi mee ustaas أيّا isin نافذ yaafidha. أبا ركون إنجر نافذ ركون إنجر الشيء طالع ايه كما في الحديث الصحيح المرفوع عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت ربي خيانين أرجيه في صورة شاب إسادر جيس فكاته أمرد له وفرة جعد قطط في روضة خضراء درجة جيس فول سابريدو خمتان كتيج على خباركي خيس دابتو أما سيغلي Miyootii irra jirtu lachan keessan iyyuu. حديث نسان جدو إسادر جيس فكاتون جدو سريس دبسي أنا سريس دو Miyootii irra jirtu Hamza. Hamza miyootii irra jirtu. أبشر مال إنجي وجد إسادر جيس فكاتون جدو شاب أمرد جتشو مال جتشو إسادر جيس فكاتون جدو ميني كموكا شاب أمرد جتشو مال جتشو إسادر جيس فكاتون جدو إسادر جيس فكاتون جدو إساجي جيغرا ماجي جدو ما هي كان هني شاب أمرد جتشو مال هاتي جتشو هيك سريس تنجدو أكل زيادة جنان الموئي كم كتكين أكل زيادة إسادر جيس فكاتون جدو دا ما أوبسي شاب جتشو مال جتشو إكو إسا فكاتون جدو ميتي كنيكا موسين جدان إسادر جيس فكاتون جدو ميكا ما لا في صورة شاب جتشو مال جتشو نعمي مي إسا فكاتون جدو كا في سورة الشاب في صورة شاب جتشو مال جتشو إيميجي درجة جيسات جدا مالي إسا فكاتون جدو إيميجي نفان روموتي مالي إسا فكاتون إسا سورة إيميجي نفان روموتي مالي سورة شيخ درجة جيسا فكاتون جدا مالي إسا فكاتون جدا إسا فكاتون جدا إسا إيميجي جيجي نفان رماجي جدا روموتي مالي No, إيميجي سورة جدا دوبا درجة جيسا فكي جتشو مال تاتي إسا فكاتون جدا موسين جدا إسا فكاتون جدا ميني كم إسا فكاتون جدا إسا جيجي رماجي جدا شيخ فرق إسا فكاتون جدا إسا جيجي رماجي جدا كم في فكاتون جدا صورة مالي إسا فكاتون جدا شاب جتشو No. مال جتشو ده Suuraa dargaggeessaa kan fakkaatu jedhama malee isaa fakkaatu jedhameenii kam. suuraa dargaggeessaa kan fakkaatu fi isaa fakkaatu jechuun maali garaagarummaa duuba Gargari garaagara farqii guddaa qaba malee giraamara afaan oromoo barattoota farqii guddaadhaa qaba. Naxwii barattee toota farqii guddaadhaa qaba baleessa kiyya. Ilaali ka dargaggeessa fakkaatu isaa fakkaatu jechuun isaa fakkaataa jiru jechuudha. Ka fakkaatu jechuun immoo dargaggeessa ka fakkaatu dhabdee jechuudha. So itti deemi. Hin jedhu akkasuma garuu itti deemi rakkoon hin jiru. كما في الحديث الصحيح في صورة شاب جتشو مال جتشو Suuraa dargaggeessaatti jechuudha. suuraa dargaggeessaa fakkaatu jechuudha miti ree Ati bari akkan jette fakkaatu hin jenneeti. Ata hin fakkaa akkas hin jenne kan suuraa dargaggeessaa fakkaatu naaf jedhe akkas taanaan waliin deemna ana keessatti sirreeffadhu siin jedhee kabar deemuu dandeessaa. lakki la sheefaraaki waan takka irra gogoguu gaarii miti sii galee suuraa shaab jechuun fakkii Isaa dargaggeessaa fakkaatu jiru jettee hitte. Hin jedhamu akkasii. yoo Isaa fakkaatu yoona jiru loqoda jechuun xiyyaa siif hin ilaali. loqoda xiyyaa siif hin Objektiin galle suni ta'a ta'uu danda'a. Beeku akka loqoda qixxoote hin beeku garuu objektiin suni fi waan sana suuratti raawwataa shaabbiin jiratti ta'uu jechuun danda'a. isaa suuraa dargaggeessaa fakkaatu jechuudha miti
akkas isa suuraa dargaggeessaa ka fakkaatu jedhama isaa fakkaatu miti isaa fakkaatu jechaan isaa jijjiiramaa jiru jechuudha an akka qoloqola biyyaatti akka qoloqola biyya keessaniin beeku an hadiisas bacii qabee fi suurati shaabbi jechuun suuraa dargaggeessaa ka fakkaatuun argee jedhe malee isaa fakkaatuun jedhamu isaa fakkaatu jechuun otoo inni fakkaataa jiru argee jechuudha ay baalu midhagu haya rabbii dargaggeessa fakkaatuun arge jeemoon jenne لكن سورة أرجع سورة أرجع رأيت ربي في سورة الشابين ربي كيف سورة شابين درجة أرجع ما ليس فكاتو جتون ربي سورة درجة أركب ربي سورة درجة فكاتو الآن أما إلى فعلي كان يرجع تاجر تاتلان أتي فعلي كان سلا فاعلة كان قد أجر يرجعنا ستي فاعلة كان قد شارنا مارجع سنة أتي مو فاعلة يوم قد تاجر تا ربي قد شارنا فاعلة فاعل ربي نقولين فاعلها في مفعولات جباسي بريس جاجران يونحوي برتين تدا كنابو فاعل اللي كان جراد وان كان درجيت كان وجاجو نمي شاب جو كان ارجل ماله ربي متكرر وتاجو اتكوار ربي ني درجه جيسه تجي جيرو ما جوتي فاعل بوتي ربي كاو جرتا لا كان جلال قال رسول الله سينجي ربي جن شيخ اخي انا دوران دو غورين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شيخنا دقيقه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي كنجي رأيت نين أركي ربي خي في صورة شاب فكيدر جيسا خيستي ربي أركيجي أمرد له وفرة جعد قطة خرفين سيجرتي فريسته بريدار فينسي فريسته هين أركي جو إسادر جيسا فكاتو سيجري أنا ما قافين تيا ايستي جتي متي خنو كما في الحديث الصحيح جاجرا رب سبحانه وتعالى منامانس تهي ظاهرانس ني ارغما اي غافين كو بر انا ديسني افانو مرنا دي بسغا شيخ يوم ابن تيمية جد انجن ابن تيمية سنجو جران ابن تيمية انجن كما في حديث الصحيح سنجارا akka hadisa saya keessatti dubbatame itti jedhee waan kana dubbataa jira mee hadisa kana gadi buusi dubbisime gadi buusi dubbisa hadisa kana baasi dubbisi gadi buusi barti dubbisaan jira amma gaafii afaaniitiin si gaafa gadi buusi dubbisa hadisa kana gadi buusite ibn taymiyyaan hadisa kana ofiisaa fideeti kan inni dubbataa jiru kama fi hadisi sahih jechuun warra dubbatanii maa qoy amma hadisni kitaaba ibn taymiyaa keessa dhufee gadi buusi dubbisi كتاب ابن تيمية خيسر كمون ابن شيخة اوكي ونين سيغافة تجرو ماني اكا حديثة سيئة خيسر دبتا متي جتشاجرة كسيمي شايني tole fakkeenyaaf kitaaban qaba save your life kitaaba jedhuun qaba kitaaba koo keessatti waan macaafa qulqulluurra jiru kaa'een jira waan kitaaba booda beeksifatta sheekharaan namni sabdara ishi macaafa biraa yuusinaa jiru macaafa biraa keessattuu macaafa wal keessatti kitaaba kee booda beeksifatta sheekha keeyanii beeksifatta kitaaba keetii naashamaa qabu sodaatiin waan tokko jirela fakkeenyaaf macaafa tokko keessatti ani macaafa kiyya keessatti yoon jechuudha macaafa kiyya keessatti waa'ee macaafa qulqulluu keessaa yoo fudhadhee kaa'e waan sun sirriidha jechuudha sirrii miti bar macaafa kana keessatti gabaasan gochaa jira ani gabaasan gochuu jira waan macaafa kana keessa jiru ibn taymiyyaa waan macaafa keessa jiru fidee gabaasan gochuu jira bar macaafa keessa haa jiraatu bakka fedhe haa jiraatu rabbiin ni argama siin jee rabbiin ni argama dubbisi siin jedhan immoo hin jenne ibn taymiyyaan kana gaafiin ko hin jenne ibn taymiyyaan argama hin jenne tole ayye namni biraa ka gaafii naa deebisoo jiraate gaafii nan si gaafachaa jiru dhagayaan jirtu rabbiin ni argama aboo rabbiin ni argama ibn taymiyyaan an argamu rabbiin siin jedheera rabbiin argamuu hin danda'u wayittilleen fakkaatu ibn taymiyyaan jedhan jettee ka kijibde fidi siin jedhan bakka itti jedhee sajjee kunoo kitaaba isaa keessa barreessee bara kana jenne inni kan namaa kitaaba keessa select godhee fidiyaas keessa kaa'u jira maqaa warra kitaaba kana kaa'ee kitaaba kana keessatti inni dhugaadha jee fidatee moon fidan hold on please tiko hina dhaggeeffadhu ilaal raawii eenyu akka haasa illee fidee kaa'u jira ibn taymiyyaan bar raawii kana fidee kamaa fi hadiisi sahihin jedhu ture silaa gaafa fidu hadiisa dhakaa'eeti maal jedhu marratti fakkeenyaaf kitaaba isaa keessatti talbiisu tayyib tamyiizu khabiisi min at-tayyib ka jedhu hadiisa kana keessatti hadiisa da'iif sahih ka kaa'ee jira achi keessa dhuma sarratti maal jedha hadiisa kana keessatti
جلسات ضعيفة صحيحة ضعيفة جديك كان سايوتي يوفي جديك كان جروني لما برار النقلي قلت أكجر مجاب أبانو في صحيح جديك كاتتي مجاب صحيح جدا ميكا مثلا كيساتي في دي سيكاي راوي سنة ستي مجرى مالي وفي ساتي ما تنجي تنجرو حديث نكون صحيح هذا ربي نرجع ما تنجي تشاد هنجرو أكا كان جن مو كتابة سا أم مجرو كان كيساتي تيميجرا باسي أما نسبة سودان دا هنجن ابن تيميان نمني ربي أرجودا هندندو ويت اللي فكيسون دندو نما ربي أبجود أنجرو ربي أرجع يجون أبجود أنا سأرجع سنة ربي تكي كلي أرجع سون تاني فكينا فاني فرحان رافع ربي نين أرجع جر ربي تكي كلي أرجع يجون أميتيان جرو أكنو فيكي يسموكي يا كيستي إماجين قولوا إيمانا كوتي يرهم ده ربي ذكروا تيين ربي تسيكو بربادو تي ربي وان أرجع ويبجود نفكاته حالا كان أرجع حالا كان أرجع فكينا نمتو كنت لا تكو جالة دبتي تكو كيس جرا يرهم ده وين تلسنا يادات أوارلو هل كان إن تلسنا نيارجع يجون أكم تادر كاجلي في منامني ورهين دي فكاتي تروح تيجي أنت لسون جالنا كيس سبعة يجوا كاجلي تنافو كاجل تكي كلينيا ترى يمكن أنت لسنا أرجعتم تلسنا كاجلي يجوا رامي بليز وين ناوسي قامت نانجت ناوسي ديرن سنانجت ناوسي هين أرجموا نمين أرجم الإنجيل إنجيل أرجم ربي سريتي متي في ربي ربي ترجم هنجن أشتي منام أرجودن أنا رأيت ربي جتشو منام أرجودن من حديث نسون ضعيف لا يثبت حديث نسون ضعيف سنجلي حديث نسون ضعيف ما باسي سكرسي بنغراتش الله حديث نسون فرأت ما قبل نغرات بنغراتش الله اوتوماتيك ايوه كاتي جتوتي ابن تيمية ابن تيمية حديث نكون سريد انجنة ابن تيمية في درسيس انجنة بس بكتم ابن تيمية حديث نكون صحيح جنبي بنكرانه هو ديب يروكم قرات اللين فينا تم بل كتاب نبوتون نبرجران كان كما يشارتو قالوا مئة باسي دبي سقوطو سا ابن تيمية سر المؤلف هل قال المؤلف أن الحديث صحيح أن الله يرى بالمنام كما في الحديث الصحيح ما قال تمام هذا قال المؤلف كما في الحديث الصحيح ما قال هذا الحديث الصحيح هذا يؤيد أنه يؤمن بهذا الحديث ما يؤمن بهذا الحديث أنه قال بعض العلماء هذا صححه وبعضهم ضعفه قرين ساني طبعا قرين ساني صحيح قول أني جل ربة النمتو من الذي قال لك هذا يا شيخ لا تدلس والله قال كما في الصحيح إيش بس إذا سيسا كتابة ساكي ستواني نجد ميال تكون وارنين جينا تكلم مي كوبي لينك وراون دم كوبي لينك كتابة خنباس كوي التوكو بليز بيجي نمبر جلو بني هاسي باسي جنة سكرة تاجر كتابة كنا ما باسي ناندي دياتي باسي نقصي سيغوتوسا جلا غارا إبلا ما فكسا غريبا كافي باسا غنتني سديتنا كاتو أول سيكي فولشان جدي سيكي فولشان موندا نودو بيسي سينجن نوتي كيسا كتابة ونيتي كيسي تاجر يلا كتابني أما آتي كتابة ابن تيمية بيان تلبيس الجهمية جاء مخوني خطاب صفحان أمان دبسو جروخانا بافتي خطاب نخون حديث نخون صحيحة متي خجا وغني بافتا سينما ما هي تمرة ديبي كتاب ما أمان دبسو جروخانا خيستي حديث نخوني أني أكا ابن تيمية حديث نخون صحيحة متين جااني خجا وغب بافتا طولي أتو إني جلكبا ابن تيمية دبا جيكي كوي أنا نجيبتوكا yes or no نجيبتوكا okay please hold down كده نجيبتو سيما أتي إني جلكبا كان حديثة كان صحيحة جيت ابن تيمية بكيت صحيحة نجيبتو بكا إتي ابن تيمية صحيحة جيت في دي سنجنان جل ملكو جيرتا هم ملكين أنا بجت ابن تيمية يبالسي درسي سبني أما فيديو ده برا كني سينجي كما في الحديث الصحيح جي تاجران سينجي جرابر كما في الحديث الصحيح ثم أنا فانا رموت من ويك أكا حديث صحيح كل خيس جرت جي طيب نم نكون حديثنا سيه ما جرمو حديثنا إذا تسمي لجي تاجر أنا بر حديث نمان إيجا أنا غافيكو نادس بليز نم نكون ابن تيمية رحمه الله حديثنا سيفي مجرمو حديث يكون صحيح سنجي تجرا اوكي ميت غورندو نغاي فادوغا
ما بميوتي قرر namni كمان ما يتعذر tokko وانسي قافة كمان namni عادي tokko gaafa wanni takka haasawa tokko haasawa namni tokko haasawu jiru gaafa itti deeggarte wanni san sahiha jechuudha si kanna so no sahiha ميت jechuun ميت isaa kama fil hadith ميت sahih jechuun ميت sahiha يا حمزة jechuun kan no حمزة no maybe كتابة بريستين بيك توتي ام بيك نو كتابة بريستين بيك تاتي دبستين بيك توتي ام بيك ولا بريستين بيك تفتاف نمني كنا بدين كي تاچو فانجرو كتابة تكو غابة بداني وعلى ما فيديتا ما كتاب نكون ستيني ما ورا كتاب بريستان انجرو كتابة وعلى ما فيديتا ما تكو وان اتي دبچو ديمت وان سي جيري سبيداما وان دبچو سون دقيقة جا بودا لايفين كن شوفو دندا وارنينجينا كنيرا دفع دبدا دقيقة جا قفا قمنام اوكي تاب كورا فيجو دقيقة جا قفا دبتفو دقيقة أكنا ميتيكا السلام عليكم شيخ أستاذ حمزة عليكم السلام نما ويتو شهادان قبض جدي أكما قول والقل شامل ما شاء انت قالوا جرا اكتدي من بابا والقلت مير أكس توكو توكو بريفدو نمي شهادان قبض كون جتو كون مينم توكو مي توكو توكو بريفد دافيكا دقيقة جا تفي قدو كنا كيس شهادة ركون قبو اتديب داني قابي تفوفا استاذ فران كما في الحديث خنا ديب سو استاذ فران ربي جري باكتر قدين ديزن اتفوفا ديبس قالوا شهادة كان ندور سيتي لا تجنيت على شهادة تروح سجل مالين ديبس ان شاء الله ديبس سميد أتفوفا يروسين نفتو سيتي اما ني سينو تايه تعفو بنو هاي اما نمي توكو كما سنجل كتابه وي قام بره سيدا جيرو توكو وان اني دو بتاجرو بنسي ساكا جبي سوفيدا توكو مو كتابة سنة كيستي أكس زيد أميرا جيد دبت كتابة سنة كيستي كنا جيد أميرا جون كتاب نسون سوري لجيد شو دامي فرقين يافي جافنو تي كتابة تورنا سارا كي سوافر النيد أزمنو كتاب نسون سوري لجيد شارع انجور دروه أكس زيد أمير كتابة سنة كيستي تو ديفا ميجرا سينا ساتو سري ساتو فيني وان سنة رجاء قد أني مساب كنا كتا أكس زيد أمير درومو أكمي جن فرقين يافدو يسوس كريستوسين سري متقام جنو رجاء سدي بيتنا توكو بوتيسا دي بوتي دو توكو بوتيسا دي كيستي توكو موغاف سدفا دو يجدا mee kana keessaa kamtu sirriidha jennee gaafa finnu sadanuu sirriidha jennee fidaan jiru nuti sadanuu sirriidha jennu garuu akkas hin jenne akka hadiisa nagiyaa keessa inni sahiha jechaan jiru inni sahiha jechaan jiru sahiha jedhe fi never ichi hamza ichi erga waliin fakkaata fidi ragaadhas kamaa fi hadiisi ka jedhu kana kamaa fi hadiisi ka jedhu qoy kamaa fi hadiisi ka jedhu dubbii kana qofa si gaafadha irra deebi'ee namni hundi keessa dhaggeeffadha dubbii qabaabdu daqiiqa lama sekendii lama kennaa deebisu كما في حديث جتون أو حديث نكون صحيح أو في جتاجر ما حديث صحيح جت أنا كيف كجواب مجراد جتاجر. غافي بردو ابن تيمية نو غاوان كنفيدو أكا حديث صحيح كيف نو غافي سكابة دايركت نادم غافين كو كسميت حمزة غافين كو غافا كما في حديث صحيح جدو حمزة wani dubbata jir waye dini rati ani sati sifa na mabasu dan male ani hamzan ana wata kun duke su fa'initi dini rabbi duga kana kun dike nyar ka kabanya ka dallo aka timil konu kanafu wanjir walitin ne abban barbare furta abban barbare ni sajeju ani wani sita fadde kama fi hadithi sahih gafa je chajir kune aka kitaba haditha sahih ke sabbar refa me ti je chajiramo hadith nu kun sahih je chajira dan gafin ko tole gafi bareddu شيخ الإسلام ابن تيمية هجوان كان جو حديث نكون صحيح جيمو أكا حديث صحيح خيسا جروت تيجي نمني غافا في دي حديثني صحيح جي أكو منما صحيح جيتي سيغالي فكينيا فماتي غافا في دي واي بنتي خيسا فكينيا قدتو ربين قويا صدفا دوئي خي غافا يتو بغوادا جيچان جتو جيچسان خجيبا جيچان جتا سيغالي وان جيچا خجيباتي في جيچا يسوس وان اندويني في جيچا jecha kana jabeeysaa gaafa jiru namni waan takka deeggaru waa'uma san irraa isii galee soo mujassimaa guddoodhaa jechuu shayitichi laa shakka fihi walaa gubar hamza ana mujassimaa jedhi sheeka dhiisi bakka hin jiretti anaanu naan dubbataa jirtu sheeka nanumaa sooftaa miti ati bar jechuutti hin jirtu sheekaa jee no sheeknu hin jenne sheekni ka jedhe ragaa fidii siin jedhe sheekna akkas hin jechaa jiru nuti warra mujassimaa si miti jedhe ragaa fidii na dhaggeeffadhu sheekni wanni jedhe irra deebi'een namoota ibsa sirriin dhaggeeffadha ragaa fide naan hin dide maal jechuudha jennaan seeraan natti hin dide namni tokko akka kitaaba sahiha keetti yookiin immoo hadiisa sahiha keetti dubbatame jechuun hadiisni kun sahiha jechuudha miti abadan garuu dubbatamee jira hadiisni kun ammoo kitaaba inni kaa'e keessatti maal isiniin jedhe beektu kitaaba sila isinii dubbise keessatti akkana jedhe namni rabbiin abjuudhaanis ta'e ijaanis rabbiin arguun danda'u haqiiqiyyi sirriitti na dhaggeeffadha. Okay, rabbii kam argaayyee.
ربي Koi, خمرك koi, please. Oh, naus. Ani Rabbi haqiqa arge jechuu miti. Abjuudhaan arge soo ربي jedhame خمري inni ربي حقيقة أنت naawsi خبرات جرا kaa. شيخ Naa deemsuu diddee na dhaggeeffadhu. الدباسي كان دبريني ربي Rabbuma حقيقة أنت nagarre خبرات isin jedhe. جرا Rabbuma nagarre. Abjuudhaan. حديث نكون قشاشة يتورا No, hadis na kasi miti afaan kee dabadhu. Hadis ni qoshaashaa dha misirra dhaggeeffadhu. لكي خون دبر ربي درجة فكات حديث Obboleesso نكون شيخ miira keessaa bahe suutaa sofna please. Suutaa sofna. Ilaame ربي درجة فكات يتور بقادا dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu obboleessa fi akka jedhu. Rabbiin dargaggeessa fakkaata kan jedhu hin jiru fiti. خونو حديث نيتو جرامي Hin jedhu. Rabbiin dargaggeessa Akkanum fakkaata baasnee hin jedhu. meelee godha. Akkanum baasnee koppii link godhaame. Mee Rabbiin dargaggeessa fakkaata kan jedhu fidime maal taate ta'e amsa kita waa dubbistee fahamuu hin dandeessu. Hin jedhu. اوكي Kan jechaa jiru hadiisa siibsaa jira hadiisa ibsa keessatti بوخني مال بيت شيخ حسن ayyee رأيت ayyee rabbi ربي في dargaggeessa سورة شعب خجومان naan arge jira malee rabbiin dargaggeessa siin jedhe nan arge jechuuf rabbiin dargaggeessa jechuun waa tokko ani nan arge jechuuf abjuudhaan hin arge jechuuf wanti sun sirriidha jettee jala muruu tokko miti maal taate hamza billaa aleek nama aqlii qabnu lamaan keenya alee samin rajulun rashiid nu keessa namni qajeelaan tokko hin jiru sammuu rabbi kenneef itti fayyadamu. Gar abjuudhaan kana arge jechuun rabbiin kana fakkaata jechaa hin jiru. Abjuu kootiin rabbii shaabbii kana fakkaatuun argee jedhe malee rabbiin kana fakkaata jedhee jala mureedhaan hin dubbanne. Kanaafuu shaabbiidhaan kan fakkaatuun arge ka jiru bara Abdullaa ilaa rasmi kan baate. Ustaz Baran Diimaa wajjin asirratti akka Sheekh Islaam Teemii irraa gadi bu'u qofa gaafii xumuraa kennaa fi golba akka Sheekh Islaam Teemii irraa gadi bu'u bicha. Sheekh Islaam Teemii qaala haadha ladiisu sahiihun yoo jedhe asii kaa kennu. Baarakallahu fiikum. Bayaana ibsa kenne malee yes kanuma qofa irraa nu fudha. Ati bakka inni itti sahee jedhu as kennu jaani. Sakandii 15 tuwaaf laayivii kee cufuuf hangaruu riphintinii godheera yappiil godheera yoo cufe deebi'een bana barbaaddanii yoo cufe deebi'een bana sakandii 15 tafa waan ta'eef na hubadhaa. Yoo cufe deebi'eetan bana sakandii 5 4 maal tafe riippoorti godheera waan deebisan. Inshallah ijoollee konfiliinkii godha. Dubbii gabaabaa ni gaafate. Dhumeera bakka. Dubbii kana. Dhume? I think so. Inni ulala irra deebiisi godha akka malee. Appiil godheera bakka. Itti fufaa bakka. Amma deebisi godha. Amma isin riippoorti. Ayyee. Gaaffii isa dhumaa gaafadheeni deebinaaf haa kennu naa kennaan ani wasala naan kennu taanaan hin jiru jechuudha. Ani Ibn Tamiyyaan hadiisni kun sahihaadha jedhee bakka inni jala muree itti dubbate natti taa'e. Hadiisa sana keessatti akka dubbatame osoo hin taane hadiisni kun sahiha ka jedhe qofa natti agarsiisee asumarraan adda baanaa Ibn Tamiyyaan jedheeraa jenna. Yoo lakki immoo hin jenne ta'e maal jechuu akka barbaade anatu viidiyoo baasii tokko tokkoon isinii dubbisaa jechuudha. Allaqe. Kanaaf yoo jiraatte naa kennu Ibn Tamiyyaan hadiisni kun sahiha ka jedhan natti agarsiise. Nagaa maami sagaleen koo? Ustaaz Hamzaa miutii irra jirtu koppii link riipoost godhaa. Namni shahaadaan qabadha jette sun hoo jiraatte lakkoofsa 7 barreeffadhu. Naziif namicha. Yeroo san salaalee jedhamti yoo dhufti tokko barreeffatte ilaalaan jira nan dhabe. Jirti jedhani yoo. Ustaaz mana miutii Mana barreeffadha. Ustaz Baran shahaadaa qabattu yoo kadhibtu taate yoo Hamzaan Ustaz Yoo jiraate Ustaz Muhammad Adaloo billaalee lakki namni gallaan keenya booddee yuutti deebina kan ilma namaa abidda jala baasuuf dursa waan ta'eef. Inshallah jiraannaan galchaa gidduutti dhaan rakkoon qabu waan daqiiqaa tokkooti shahaadaa. Yoo jiraate. Okay, daa'imatu itti kaate I think sagalee dhagaan ture silasi. Ustaaz Faraan tiktokiin isaanii sun hin jiru jalaa cufamee Farahaan kan jedhu Ustaaz Hamzaa bukkee jiran sana follow godhaa. Mana kanas follow godhaa warra gastii irraa hundas follow godhaa taaptaabii godhaa manicha. Suuraa koo viidiyoo koo irra taaptaap godhaami. Isaanii follow godhaa tiktokii isaanii warri jirtan hundumti keessan follow godhaa hundumaa follow godhaa hundumti keessan galatooma ulfaadhaa. Firoomsaa jettee maqaa. Naziif. Salaalee yeroo san salaalee jedhama. Yeroo san ajjirtaa? Yeroo san. Okay, taaptaapi fuula koorra iddoo ani jiru rukutaa. Iddoo ani jiru. Warra gastii irraa immoo mallattoo iddoo maqaa isaanii fuuldura jiru balleessaa. Taaptaapi godhaami. Hin kaasaa warningii sun isin hin ka'a. Thank you galatooma ulfaadhaa. Eessaa fiddeetti Naziif kan shaadaan qabadheetti san?